Gidduu kana akkuma beektanii miidiyaan tiiktookii hayaat jedha. Hayaat waan inni jedhuuf egaa sirriitti qalbeeffadha. Batallee ijoolleen haaraa garoota biyyoota ambaa dhuftan kun sirriitti of eeggadha. Intala bukkee koo kanatti argitanii ji'a lamaan dura gara Saawud Arabiyaa deemtee jechuudha. Gizeema Itoophiyaa jirtullee ani harakaata ishee hin jaalladhu. Harakaatumti dubartimmaa irra hin jiru. Wanni isheen hojjettullee nama hin gammachiisu, namni illee irraa barachuu hin danda'u. Waan isheen hin ta'in hin jiru sooshaal miidiyaa irratti beekumtii argachuuf haa ta'u. I don't know bicha ega biyyoota ambaa ega biyya Saawud Arabiyaa dhuftee boodammoo namni kan biyyaa ba'ee dalagachuuf tokkoffaa kan biyya keetii xiyyaara yaabbattee baatee mana madaamii dhuftu dalagaa fi dalagaa qofa. Tiiktookiin na jiraachisa yoo jettee Itoophiyaa mataa tiiktookii irratti iyyee tiiktookii irratti qullaa buuse tiiktookii irratti wanta barbaade ta'eetanii maallaqa fidadha yoo jette Itoophiyaa taa'u akka mana abbaa keef mana haadha kee teessee tiiktookii irratti qullaa buusuu dandeessa. Mana arabaa keessatti garuu akka kanatti ji'a lama tunguutiin biyya Itoophiyaatti si deebisa jechuudha. Mucayyoon kun ji'a lama hin guunne eega biyyaa baate gara Saawud Arabiyaa eega imalte. Garuu eegguu isaan manaa sinii bahanii wayima waggaa isaan manaa nuu bahanii anuma dabalatee jechuudha. Viidiyoo dalagnaa wantoota tokko tokko dalagnaa nima jiru. Garuu mana isaanii agarsiisee beekan. Guyyaa tokko viidiyoo 400 oltu tiiktookii korra jira. Yuutuubii irrallee viidiyoon akka jirutti viidiyoo mana keessatti waraabu. Garuu guyyaa tokko anaa mana namaa, anaa ilmoo namaa agarsiisu argitanii beektu. Guyyaa tokko dogoggoree jechuudha. Girgidaan kun kilaasiitiidha. Okay? Gaafa kilaasii illee hulli gizee agarsiisu hin barbaanne moo baakgiraawundiin qayyara jechuudha. Haappiitiin baakgiraawundiin qayyara. Sinii galtee maaliifi ani kaniin dhufee tiiktookii dalaguuf immoo yuutuubii dalaguuf itoo hin ta'in yuutuubii dalaguullee biyya kootti dalaguu danda'a tiiktookii dalaguullee biyya kootti dalaguu danda'a wanti na orku tokkollee hin jiru kaniin dhufee dalagadhee jijjiiramee Itoophiyaatti deebi'uuf kaayyoo koo guuttadhee deebi'uuf kaayyoo kee guuttattee deebi'uu hin barbaaddu yoo ta'e Itoophiyaa keessa taa'eetii tiiktookallee waraabi yuutuuballee waraabi maanda mushkila garuu gaafa dhuftan immoo gaafa isaan manaa bahanii kaameraan sa'aatii 24 ijji isaa akkasiin jennee jira. Sa'aatii 24 kottee kee lakkaa'ee kan himu jechuudha. Hamma kana ejjettee deemti. Hamma kana ejjettee jirti. Mana keessa sa'aatii hagana naanna'aa turte. Kana qabattee jirti. Kana gadhiistee jirti. Kana keessee jirti kan jedhu kaameraan sa'aatii 24 akka kanatti si eega. Namni illee hin dadhaba hin rafa. Kaameraan garuu teeknooloojii ijaa ta'eef hin rafus hin dadhabus sa'aatii 24 kottee kee jala deemee si waraaba jechuudha. Isaan manaa baanaan bakka namni nu argu hin jiru viidiyoo waraabna. Waraabuun gaariidha. Uffata namaan uffatina. Ishee nama birrii tokkosti uffata isaanii uffatti qabaana gadhiisaa jetti shawaarii keessatti mana fincaanii miicuu galtee of miiciti. Viidiyooti. Shoohaadha. Namni mi'a isaa agarsiisuu hin barbaadu. Bakka namni jiru araboonni harka caalu mi'a isaanis mana isaanis agarsiisuu hin barbaadan. Kalas fedha isaaniiti. Mana isaan itti dafqanii ijaarratan, mi'a isaan itti dafqanii bitatan kan kee miti maaliif agarsiista? Nyaata isaan amma nyaata miidiyaa irratti baastanii gizee nyaata hojjettan viidiyoo waraabdanii gadhiistu. Nawriidha kun. Nawriidha. Mana kee miti. Gochuun sirra hin jiru. Kan deemtee hojjechuu malee viidiyoo waraabdee miidiyaatti gadhiisuu miti. Uffannaa isaanii viidiyoo irratti waraabdanii gadhiistu. Maaliif barbaachise? Odoo kan keessan ta'ee okay namni si gaafatu hin jiru kan keessanii akka barbaadan gochuu dandeessu. Hankottan akka barbaade gochuu nan danda'a. Miidiyaa irratti gadhiisuu nan danda'a. Gadhiisuu nan danda'a. Isaan garuu miidiyaa irratti wanna bahu hin jaallatan. Indoo manniitiin tiyya inti biyya keessanitti hin danda'ama beeksisni keessii eeyyamu. Beeksisni keessii eeyyamu akkatti miidiyaa irratti baatee viidiyoo dalaguu naan jette. Akkuma kana uffadhe kan hin dalagullee isee maatii ani keessa jiru keessatti dubartiin miidiyaatti baatee haasawwan safuudha. Miidiyaa ilaaluuf fayyadamu malee irratti beeksisa ishee gaaraa kaasee haga jallaatti sooshaal miidiyaa ilaaluuf fayyadamu malee wanna tokko irratti hin dalagan. Wanna tokko irratti hin gadhiisan. Kan nama ajaa'ibu jechuudha. Ani beeksisa bakka kana sooshaal miidiyaa irraa of eegu argees dhageessin beeku. Sirriitti of eegu of lakkisanii viidiyoo hin laalu. Waan nama kofalchiisu ta'e irratti kolfu waan ilaalamu ta'e hin laalu garuu isaa achitti tokkoon isaanii beeksisa kana ani waggaa 4 keessa taa'ee tokkoon isaanii miidiyaa irratti isaanii viidiyoo waraabee of gadhiisu argees hin beeku.
argee hin beeku gaa dubbachuu jechuudha. Isaan hin hordofu gin isaan miidiyaa ija hordofaniif ebiluu saratanyaa ebiluu argeen jira saratanyaa ebiluu argeen jira ankee eessa jira naan jedhu. Ani immoo hankoo warroota lakkoofsa isaanii qabu piraayiveetiin godha. Akka isaan bira hin geenye jechuudha. Keessaa filattee namoota sooshaal miidiyaa kiyya akka hin hordofne barbaadu piraayiveetii godha jechuudha. So kana godhee tane of gargaaree ta'ee hin beeku bicha hankoo hamma ammaatti beeku garuu sobanii mana gaafatu natti fakkaata. Tiiktookii qabdu warri kaan tiiktookii qabu ebiluu saratanyaa ebiluu argine jedhanii na gaafatu. Jira garuu zimtee guyyaa tokko viidiyoo irratti lakkisaan jedhan. Garuu guyyaa tokko kanadha jedhee hankii agarsiisee hin beeku. Anillee laayifii hin galu. Guyyaa ta'e garuu yuutuubii makanaan laayifii gale. Isaan eessa deemanii guyyaa tokkoof boqonnaa fudhachuuf deemanii jiru. Bulmaata deemanii. Okay. Isaanumaa kotteen isaanii ba'ee ani maal godhee laayifii yuutuubii galee jechuudha. Laayifii yuutuubii yeroo galu niitiin kiyya battaluma na jalatti barreessite. Maal jettee Arabiffaan barreessitee calliin jedhee Ingiliffaan maqaa ishee naa barreessite. Abadan egaa gisee sanaafi laayifii hin galu bakka. Maaliif fooloo nagootee akka jirtu nan baree jechuudha. Akkasumas immoo yuutuubiitiin tiiktookiitiin waan ani lakkisu ilaaluuf jecha akka isaan hordofan nan beeka. Gin isaan maal jedhu akka isaan sooshaal miidiyaa kiyya hin beekne akka ani sooshaal miidiyaa fayyadamu akka waan hin beeknetti na gaafatu jechuudha. Maaliif waan ani godhu sirriitti hordofu. Waan ani dubbadhu sirriitti hordofu. Inkwaan warra gurguddaa miti warri xixiqqoon ni beeku. Ati hulli gisee waa'ee birrii irraa haasoftaa waraqaa birrii of bira teessee indoo tiiktookiin kun sii kaffalaa naan jedhe mucaa waggaa 14tti. Inna hin argu jechuun hin danda'amu. Gisee uffata isaanii waraabbattanii baatanii miidiyaa irratti waraabdanii gisee diddibattanii miidiyaa waraabdanii. Ani giseen shaashii kana akkuma kanatti oolutti akkuma kanatti isin waraabdu. Kun unifoormii hojii kooti kun shaashii ittiin hojii hojjettudha. Guyyaa tokko dibadhee isa akkas ofirra kaan kana wiigii kana manxiqshoo kana hin qabusi godhachuu hin barbaadus. Ana akkuma kanatti hin jira. Okay. Ammas miidiyaa irratti gisee diddibattanii waraabdanii gisee isaan manaa isinii bahan kuulii kana maal kana diddibattanii waraabdu. Okay. Gaafa diddibattanii waraabdanii gaafa isaan akka dingataatu namni dhufee barreessinitti rukute akka dingataa kootu gadi ba'ee qodaa fuudhii doosiin jettee itoo akka dingataa wanni tokko uumame isumaan gadi baatu. Uffata jijjiirtanii ganaa diddibattanii ganaa rifeensa filattanii ganaa maal jettanii maaliif namni koo rifeensa keerraa miti namni fuula keerraa miti namni kuulii keerraa miti namni uffata keerraa miti kan waa baratu waan afaan keerraati ba'u barata. Batalee ijoollee warri haaraa dhuftan tiiktookiin hin kaffala seetanii qullaa hin buusinaa uffata namaa hin uffatinaa adabadhaatii hojjetadhaa isaa yoo manaa baan kaameraan jira sa'aatii 24 sin eegaa waan afaan keessan irraa ba'u torgomanii afaan arabiffaatiin dhaggeeffatu isin hordofu batalee immoo haaraa taatee ji'a 2 guutee shinti beetii keessatti bishaan ofitti naqaa viidiyoo waraabu uffata isaanii uffatanii viidiyoo waraabu dallaa isaanii keessa fiiganii viidiyoo waraabu maaliif biyya kee hin dandeessa kana biyya abbaa kee biyyatti dhalattee guddatteetti hin dandeessa Itoophiyaatti namni si gaafatu hin jiru biyyi kun garuu si gaafata. Namni ammaanii mana duran ture jechuudha. Mana duran ture maaltu uumame mucayyooni namichi poolisiidha. Okay, ani akkuma carratee manuma poolisootaan jira. Ammallee manuma poolisootaan jira. Durallee manuma poolisootaan jira. Maal gooti namni xurataa ijaa bahee fi uffata sanaa miicee tokkosee kaa'uuf jedhee miicisiisee tokkosiisee kaa'uuf jedhee itti kenna jechuudha. Maal gooti uffata sana uffattee Filiippiinidha. Uffata sana uffattee footoo kaateetti viidiyoo waraabdeetti maal jetteetti namni arge hin jiru namni beeku hin jiru. Okay. Achi akka dingataa miini badee mana keessaatii miini badee poolisiitti dawwalama. Gisee poolisiitti dawwalamu gisee silkii ishee fattashamu uffata sana uffattee uffata poolisii sana uffattee feesbuukii irratti poost gootee jirti. Gaafa footoon ishee gaafa silkii ishee fattashamu jechuudha. Uffatuma sana uffattee seera Dubaay cabsuu isheetti ji'a 4 adabamte. Akka biyya kana hin galle immoo bulooka taate jechuudha. Ji'a 4 hidhamte Itoophiyaatti biyya isheetti galte jechuudha. Okay? Dubaay galuu ciruma hin dandeessu. Inna wanna biddeen keessan cufu hin godhina. Wanna biddeen kee cufu hin dalagi. Karaa sitti hafu, tiiktookidhaa sitti hafu, yuutuubiidhaa sitti hafu.
Ani YouTube magana anything kiya easy waan jettee nan isa. TikTok easy tuwetti nan isa. Maaliif naan kaffalu TikTok YouTubenis jechuudha. Nan isa. Hannaa caalu kan kaayyoo koo kan beeksisa kiyya kan daa'ima kiyya kan jiru kiyya kan hunda kiyya itti gatee dhufee iddoo galmaan hin ga'atiin addaan kutee galuu hin barbaadu. Kanaaf mataa koo gadi qabadhee nan dalaga. Mataa koo gadi qabadhee nan dalaga. TikTok irratti foloowerii 100,000 ol hin qaba. Maal na fayyadaan foloowerii 100,000? Birrii tokko naa laata? Fooloon sun birrii tokko naa kenna. Gaafan hojii dhabe hojii na gashaa. Gaafan beela na baasa. Gaafan daara na baasa. Nan baasu. Ani irraa baradhaa kan fideessin taasa'a malee gizee yeroo argadde naa kaffalaaf miti. YouTube illee ta'e TikTok illee ta'e naa kaffalaaf miti. Gin Itoophiyaa illee yoon galee biyya kiyya illee yoon galee asitti guddifadhee biyya kiyya illee yoon galee irratti nan dalagaa beeksisa adda addaa irratti nan dalagaa homaa jechuu miti jee gaafa natti tole ofee poost yeroo isiniin godhu tokkoffaa warri mana madaamii keessa jiru nutti toleetu miti warri gizee viidiyoo ofii dalagnu jechuudha. Saqaqamaa isinii hojjenna. Saqaqamaa isinii dubbanna. Maaliif tokkoffaa jireenya keenya borii jijjiiruuf ijaa biyyaa baaniif jireenya kiyya sana ituun wanna yaade sana galmaan hin ga'atiin addaan kutuu immoo hin barbaadu akka kootti jechuudha. Inna batalee warri haaraa dhuftanii warra Dubaay keessa ture wayimmoo warra Saawudii keessa ture warra mana madaamii keessa sirriitti hojjechaa ture warra amala walii beeku warra tsabaayii walii beeku warra waallee yoo dalagan kan isaan ittiin dubbanne isaaniin argitanii hin oofamiina. Karaas ijoollee mana madaamii keessa argitee hin oofamiin warra kaan argitee hin oofamiin ati haaraadha. Haaraa yeroo taatu hin eegamta. Nyaanni kee ilaalama, dhugaatiin kee ilaalama, hojiin kee ilaalama, hin qoramta. Kanaaf qormaata jala jirtu. Haga deemtanii ji'a 6, ji'a 7, haga waggaa guuttanitti qoramtu, hin eegamtu. Kilaasii keessan illee kaameeraa kaa'uu danda'u, kaameeraa oksaa jechuudha. Mana shintibeetii keessan, mana fincaanii keessan keessa kaameeraa kaa'uu danda'u. Bakka barbaadan kaa'uu danda'u. Manni kan isaaniiti. Garuu mana fincaanii keessa orkaadha akka seeraatti. Gin mana tokko hin kaa'u. Hin kaa'u. Kanaaf waan dubbattanillee, waan haasoftanillee, waan gootanillee, waan nyaattanillee, waan dhugdanillee isin hordofu haaraa ijaa taataniif. Adabattanii maallaqa keessan dalagattanii jireenya keessanii jijjiirtanii. Jireenya maatii keessanii jijjiirtanii. Kaayyoo uftanii hin beektanii. Kaayyoo ufte maa dagatta TikTokii argite. Kaayyoo ufte maa dagatta YouTube argite. Maal si fayyada? YouTube illee gaafa follooriin kee guddachaa deemee gaafa sa'aatiin keellee sii guutee maallaqa sii kennuu danda'a YouTube. Hamma kanallee yoo ta'u baate jechuudha. Garuu immoo TikTokiin miiliyoona qabaadhu maal si fayyada? 100 meeqa qabaadhu maal si fayyada? 1 kitila qabaadhu maal si fayyadu? TikTok jettanii biddeen keessan hin dhabina. TikTok jedhanii ijoollee meeqatu biirootti deebi'aa jira. TikTok jedhanii ijoollee meeqatu biyyatti deebi'aa jira. Maallaqa dalaalaaf kaffaltee dhuftee sana ilaali. Hamilee kee ilaali. Ijoolleen TikTok irra kaleessa sii kolfaa turan, sii cabacabaa turan, laayikii, sheerii sii gochaa turan, hara garagalanii si ilaalanii gaafati rakkatti garagalee eenyumtuu si ilaalu. Haati si alte gaafati rakkatti garagaltee si ilaaltu. Warra TikTokiin gammachiisa jettanii qullaa hin buusinaa please. Please. Adabadda. Batalee warri haaraa dhuftan. Adabaddu. Haga deemtee nama sanaa wajjin, qe'ee sanaa wajjin, maatii sanaa wajjin wal bartutti adabaddu. Kanuma isiniin jedhan.